بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي إن كنت أنا كان جاي يقاني بها ساو ور جنتات الرا يقاني بها ساو. Eega haasaawee nuu fixe, nuuf haasaawee booda gartee waan jara mudatu, jara rabbii guddatti hin amanne waan mudatu jechuudha. Haaya, innal muttaqiina ja eega warra cazaabaa dubbatee, haalli isaanii zabanyaa yookaan waardiyoota jahannamii wajjin maal akka fakkaatu dubbate booda, haala muttaqtootaatis dubbate. Duuba gaa silaa gaa addunyaa fi akhiraa nuuf haalla isaan lamaanuu qindi, wanni hundinuu qindi, azaabaa fi jannaniinis akkasuma. Waggaa kana dubbatan kaanis ibsuun ni jira jechuudha. Innal muttaqiina ja warri rabbii guddaa sodaate, duniyaa tanarratti amrii rabbii guddaa qabatanii waan irraa dhoorke irraa dhoorkamuudhaan, fi jannaatin jannatawwan keessatti tahan, ooyruuwwan jannataa keessatti tahanii ja. Wa na'iimin ammallee qananii jannataa ta dhumiisan qabne keessatti tahanii jala. Na'iimin muqiim kaafo khaalidiina fiihaa maadaamati samaawaatu wal ardu mine faakihiina bimaa aataahum, qananii oo haala tahaniin waan rabbiin guddaan isaanii kannetti qananii oo haala tahaniin. Aboo, waan gartee midhaan jannataa irraa, dubartii jannataa irraa, waan gartee babbareedduu nyaataa dhugaatii jannataa keessaa hundarraa, uffata siirraa, waan yaabbatamurraa tanaa suniin qabdu gaa maalaa ciinu raadiitu keessa jira jechuudha. Haaya. Innal muttaqiina warri rabbii guddaa sodaatee halaal dalagatee haraam lagate, fi jannaatin ooyroowwan jannataa keessatti tahan, wa na'iimin qananii dhuman qabne keessatti tahanii, faakihiina qananii oo haala tahaniin, bimaa aataahum waan rabbiin gudda rabbuun waan rabbiin isaanii kannetti qananii oo haala tahaniin, ni'imaa jannataa irraa kaa ni'imaa jannataa ka lakkaawameen dhumne ka dhuman qabne sanirraa waan rabbii isaanii kannetti qananii oo haala tahaniin. Wawaqaahum rabbiin guddaan isaan tiise, wawaqaahum rabbuhum rabbiin isaanii isaan tiisee bar عذاب الجحيم عذاب ibiddaarraa rabbiin guddaan guyyaa san isaan tiisee jegala. Azaabarraa najaa ba'uu sanirraa uuqa milkiin guddoonuma hin jirre barka. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز jaamire bo. Namnummaan azaaba guddaa sanirraa nagee bahee akkasitti gartee jannata milkaawe, milkiin tanaa oliinuma nafinii jaaba. Milki sanirraa haasa'u jira, rabbi nu haa kennu. ووقاهم ربهم ربين ثاني جرى جنة ور ربي قدا صدات الدنيا إسان تيسي عذاب الجحيم الرا ربين إسان تيسي جتلا. وصرف دوبا غرتي عذاب الرا نجا باسيتي akkasii wajjiniin gammachuu irraa waan takkaa ijji namaan argin, ta takkaa gurri namaan dhagayin, ta qalbii namaarra takkaa yaa'in isaanii kannire. Kuluu washrabuu nyaadhaa dhugaadhaatu jaamaani isaaniin duba kanaa jaamaa warra jannataatiin. Hanii an gammadoo haala taataniin, bimaa kuntum ta'maluun dalagaa gaarii isin dabarfattan irratti gammadoo haala taataniin jechuudha. Jazaan bimaa qaddamtumuuhu jechuudha. Yookaan bisababi maa qaddamtum min saalihil a'maali. Good job jechuudha. Dalagaa bareedduu gootan, waan gaarii dabarsitanii jechuudha. Jannanni yoonii fi gartee dalagaa ilma namaatiin wal gituu baatellee, caxaa'an min rabbika hisaabaa jechuudha. Rabbiin guddaan akkanumatti fadlii isaatiin dalagaa hanga ati bareedaa goote irratti sitti dhiyeessii kanna, boonasa rabbiitii jechuudha. Haayaan kuluu washrabuu nyaadhaa dhugaadhaatu jaamaan hanii an jechuun das ja'oo haala taataniin, bimaa kuntum waan gartee taataniif jecha, taamaluuna kacarraytan addunyaa keessatti waan taataniif jechuudha. Kuluu washrabuu hanii an bimaa aslaftum fil ayyaamil khaaliyaa hin jiru bakka biraattis ee waan amma dura dabarsaniif jechuudha. Haaya, duba gaa akkanatti irra deddeemamee yeroo adda addaatitti khidmaan isaan bira dhaabbatti. Kunoo dasii tanaan har'a gaa qananii aan jaamaani ban namni waa qananii jiraatellee. Yoguu kasi gartee gaa bar wanni itti jirtu waan gaarii qananii tana dhugumaan haqa godhattee jaaniin gaa daranuu gammachuun idaamaafi bar mooraaliidha irra guddaani. Muttaki'iina irkatoo haala tahaniin yookaan irkatoo haala taataniin duba isaan irkatoo haala tahaniini qanani'an jechuudha. Alaa sururin jechuun sireewwan irratti, soofaawwan irratti, fadhiiwwan adda addaa irratti qanani'oo irkatoo haala tahaniin. Masfuufatin kan gartee salfii kaayamte, kan gartee waliin tuqanii akka fadhii yookaan soofaa yookaan firaashaa akkasitti gartee mana barcaa shir godhamte kanaan kana keessatti ta'a kananii yaadaatu jaamaanii jechuudha. Haaya, manni duniyaatu oguu akkasitti tole haboo oguu akkasitti bareede, jalaa gubbaa walitti keessa gattaatee keessa gatteessee shaashaa jechuun akkam namatti tolare. Haaya gaa, duba kan addunyaatiin walitti hin gahaa sirreessan akkasitti irra ta'an jechuudha. Muttaqiina irkatoo haala ta'aniin qanani'an yookaan akkasitti qananii haadhaatu jaamaan. Alaa sururin jechaan sireewwan irratti, masfuufatin yookaan akkanaas jennee jenneeni fassarra laa. Fuula walii garagaloo haala ta'aniin jechuudha. Barchaa gaafa sanii namni manni rakkatee hudduu walii garagaluun hin jiru. Yookaan gartee kaan achi muree kaan gamana garagaluun hin jiru. Shir walii jaareetuma garaan garaan akka gartee kamaa fi qawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii olaanaa ta'e kan biraatu akkasitti nu kenne, alaa sururin mutaqaabiliin jee kaawwa. Seerratti fuula walii garagaran jee barkaan. Saniifuu masfuufatiniin tun waa lamaanii fassarraa jechuudha. Yookaan fuula walii garagalanii ta'an jennaan. Yookaan immoo firaashni isaan irra ta'an san masfuufatin laayinatti yookaan tarreedhatti kaayamtee wal qixxeeffamte jechuudha. وفي الحديث حديث خيزة الله كان يجود في إن الرجل نمني من أهل الجنة الراتي لا يتكئ المتكى إركنا تكن قلفة تكون قلفة مقدار 40 سنة، وقا 40 guutuu umrii duniyaa tanarraa wal ge'u namni ciqilfatee barcuma godhafi ka ciqilee irraa wal hin godhanne laa. ما يتحول عنه akkas jee ciqilee irraa ka wal hin godhanne laa. ولا يمله ciqileen tuni isa sanifattu awwa hifannee meemba ciqilummaanuu kalafa dirree ta'aa oolle jechuudha. Ta duniyaa tana bar guyyuma tokko uka yoo sa'aa dheertuu ta'e saniifattaa mire. Haaya, amata muddaa jiru duniyaa tanarraa amata 40 namni bakkuma taa'ee ciqilfatee achitti gartee ofirraa shaashaa jaa jechuudha. يأتيه ما اشتهت نفسه waan lubbuun isaa feete hundaatu achuma dhiyaataaf. ولذات عينه waan dasii ija isa daddasjuu hundaatu achi dhiyaataaf. Ililliileen abaabaleen garagaraa, wanni ilaalchaa namatti tolu, kan shurufkaadhaaf foolli namatti tolu, kan dhugaatii tolu, kan nyaataa tolu, kan nama mirqaansu, kan nama gartee gammachiisu hundinuu achitti warra waliin qabamaa jechuudha. Haaya. Allah. Tanaaf jedhame Muhammad ibn Hanbal. متى الراحة يا إمام jennaan. Gaafa ummaa hafuura baafatta yaa imaam jennaan. Gaafumaan miila duraa jannata keessa ol kaayeen hafuura baafadhaa jedhan. وزوجناهم جا رب الإسان gurraa odeessu. وزوجناهم isaan ni fuusifne, isaan ni qindeessine, dubartoota ta'ullee ni heerumsiifne. بحور عين aboo gartee dubartii ija baballa gartee babbareedduuwwan, diddiimtuuwwan, adaadiiwwan ija jababallaan isaan fuusifne jagala. Haaya, وزوجناهم jechuun jaartiiwwan ni gooneef, gaggaarii babbareedduuwwan gooneef, حور العين irraa kataate jechuudha ballaa. Maali حور jechuun? بيض jechuu, gartee adaadii kataate. عين jechuun ta'e ija babal'attu kataate jechuudha. Ijji sikkaanii babal'oo jechuudha. Haaya, nama ija bal'aa babbareede laanuu akkasiifa. والذين آمنوا يا ربين yaa boo, gammachuu warra jannata hangana qofatti hin dhaabbattu. Warreen Rabbii guddaatti dhugaan amanee halaal jarraakkatee jiruu isaanii keessatti haraam lagate. واتبعناهم isaan jala ni oofnaa barja. ذريتهم ilmaan isaanii illee jala ni oofna. بإيمان jechuun warra iimaanaan jala deeme jechaadha bargaa. Haaya. وشاركهم أولادهم في الإيمان jechuun iimaanuma haa qabaatanii malee kalaa. ألحقنا بهم ذريتهم ilmaan isaanii illee isaanitti dhaqqabsiifnaa jedha. Abboottitti dhaqqabsiifna. وإن لم يبلغوا أعمالهم sadarkaa daragaa darajaa abboottiin dalaydeetillee yoo nif hin geenye jedha Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى. Haaya. Abbootiin waan gaggaarii dalayte, waan jannata isaan gartee darajaa ol fuudhu dalayte. Ilmaan ammoo waan achii gadi dalagan, ammoo imaanaan dhaqqabanii darajaa isaanii ol fuuneeti kajalaa kana kaan bira geessinee gammachuun akka guutamtu goonaa jedha. Wamaa alatnaahum min amalihim min shay'in, waa takka illee hu irraan hirrifnu, dalagaa gartee abboottiitirraa humaan hirrifnu jechuudha. Haa egaa isin jannata andanya maaragii jirtanii, kaan ammoo gadii tana jira, isaan as dhufuun ta'anii gabbuu ayin hin taatu. Li'annahum isaan sadarkaa isaanii irraa gabbuu waan hin qabneef, Rabbalizzaan fadlii isaatiin fuudhee warra darajaa jalaa jiru kana wal dhaqqabaa jeeni wal dhaqqabsiisa jechuudha. Kullu mri'aaya wamaa alatnaahum min amalihim min shay'in, dalagaa isaanii irraa, dalagaa abbootii irraa waa takka illee hin hirrifnuu jedha. Aaya. Walladhiina aamanuu, warra Rabbii guddaa dhugoomse jalaal muumintoota. Wattaba'atum dhurriyyatuhum, ilmaan isaaniillee ka jala deemte iimaanan, alhaqnaa bihim dhurriyyatuhum, ilmaan illee ittuma dhaqqabsiifna, wamaa alatnaahum min amalihim min shay'in, irraan hirrifnu. Kullu mriin, cuftummaan ilma namaatu, bimaa kasaba rahiin, waan dalageeni iggiteeffamaadha jelaan. Waan dalageen iggiteeffamaadha jechuun qabdii qabamaadha waan dalageen jechuudha. Wooma dalagaan isaa isaa kan ta'e san in kaana min ahli jahannama irra yoo ta'es ka bi'amaalihim dalaguma isaatii geesse jechuudha. Waaya wasaara ahlul jannati ilaa ni'iimiin, warri jannataatis ni'imaa isaanii keessa seenee jechuudha. وقال في الخازن كيف ترجي: المراد بالآية الكافر، أي كل كافر، شفتم من كافرات، بما عمل من الشرك مرتهن ججو، شركي هجة سنيني قبما ججو لا ها خطو قابوتي بدي تناب تيسا. نمني tokko kan yakki isa mana hidhaa galchu jiraate, yakka santu hidhaa keessa isa kaaye, yakka saniifi qabame ennaan himre murtahinun bimaa dhaalika jechuudha. Haaya, yoo nama yakki kun haa qoratamu, waan gara gaariitti fidamuu jaaniihu, ragaa qabatee beelii qabee qabsiisee baasaa hin baay'ee miree. Haya, biyya beeliin hin jirre saniifi qabame achi ta'a jechuudha wallah. والمؤمن لا يكون مرتهنا بما لقول تعالى: كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين. مؤمن مو كسيم يجرا أصحاب اليمين سلام مغا عذاب خيزة دلغان سابقا كيستي قب قدرت هداني تانين. خنما ilmaan abbootiin dalagaa gaggaarii qabdu sadarkaa jannataa ol aanaa qabduuhu odoo isaan achiin keenya fuudhanii biraan gahan, jannata keessa hidhaan akkasiin jirtu jechuudha. Bara olii gad deemtee bashannanuu dandeessa. إلا أصحاب اليمين جه. ثم ذكر تعالى ما وعدهم به من الفضل والنعمة. إيغسي ربين gammachuu fi darajaa kannaa isaa itti kan irraa haasawee akka jedhuba: وأمددناهم, isaaniif kannine, isaaniif sinqeeysine, isaaniif gumaachine, بفاكهة jechuun ashiidawwan, kudroowwan, furuutawwan adda addaatiin gumaachine, ولحم, foon irraa illee ni kannine, مما يشتهون, waan isaan felatan, ka isaan fedhan, ka lubbuun isaanii das isaan jette kanninaafi jedhaan. Sanii achi keessa kannineef jechuudha. Jannata keessatti sanii guunneef jechuudha wallah. Haa, jannanni lafa kuduraa fi muduraati. Foonoo eessa jira yoo jee tokko haa. Kunoo foonis guutuudha jiilla. Beejii qofaan nyaandhaan jiin jannata keessa dhagaete. وأمددناهم jechuun Rabbiin guddaan isaaniif kennine jaa. Isaaniif sinkeessine jaa. فوق ما لهم من النعم, woma isaan qaban kana gubbattuu haalaal. Bifawaakii, ashiitoowwan adda addaatii fi furuuta kuduraa muduraa adda addaa. ولحوم jechuun, ولحم jechuun foonis hedduu, من أنواع شتى, gosa adda addaa irraa ta'e lafa. Amma dura akka jee ولحم طير مما يشتهون jee bara. Foon shimbirroota irraayis gosa isaan filatanii jee. Amma asitti achi gaadhiiroo shimbirruma qofa nyaatanii kan jenne, ولحم مما يشتهون, foon irraayis gosumaati feete jechuudha lafa hundaa'u. مما يستطاب ويشتهى, waan ati feete lafa. يتنازعون فيها, wanni gariin ammas tatattabatanii yoo nyaatan kaa'o wal harkaa bubbutatanii yoo ni nyaatan das nama jettuu jira mire. يتنازعون فيها, wal harkaa bubbutatan, wal harkaa fudhatan, kaasan aboo gartee kaasa jechaan. Geeba farshoorraa ta'e wal harkaa fudhatanii jee laal. Yajtadaabu ba'duhum min ba'di lakkana laal. Talazzuzanii fi bar. Waan san mimmeeffachuudhaaf bar. Wataannusan walitti bohaaruu fi bar laa. Woma jiru kana haa. Wanni tun lafa guuttee bakka nama beetee gisee takka takka wanni goote wayii tolti wal harkaa fudhatanii kalan. Akkasii wal harkaa fudhatanii dhuganii bal'aa. قال اللوسي يتجاذبونه تجاذبا ملاعبة والتبع جلال كما يفعل ذلك الندامة في الدنيا لشدة سرورهم. وري الرا الدنيا رب بشنن وكا قرصن آخر الرد وني بشنن في لبون ما فيته هم ديوان قودمو أتش خيزة تزدلقا جلال لا لغم فيها ولا تأثيم. أتش خيزة سببا فرجوان ونيف لا يقع بينهم بسبب شربها هذين حتى يتكلموا بساكت الكلام جلال. لغوين dubbii fofokkottuu akka namni farshoo dhuge addunyaa irratti haasa'u egaa wa namni dhugee dhuge wanni maan inni haasa'u magaalaa guutuu silaa bar shurfkaa qabaattee ajeessitee yaabti. Haya ta akkasii sanillee takkallee hin dubbatanii bal'aa. Walaa taasiimin dubbii fokkottuu diliitillee hin dubbatanii jechuudha. Walaa yalhaqum ismun kamaa yalhaqu shurbul khaamir fi duniyaa. Yookaan immoo diliilleen isaan hin dhaqqabtu nilleen dilaawan bisababi maa sharibuu jechuun wanni dhugan tun farshoo taatee tanama sakraantu takka addunyaatti nama gartee egaa dileessituu jechuudha. Laa fiihaa qawlu walaa hum anhaa yunsifuun kun asittu akkas jaaballa. Egaa haaya maal jenne gaaboo waamdadnaahum isaaniif kennine bifaakiyatin ashiitoowwanii fi kuduraa muduraa walahmin foonirraa illee mimmaa yashtahuun waan isaan fedhan talubbuun isaanii das isaan jette kennineef jedhan. Yatanaazacuuna fiihaa wal harkaa bubbutatan nyaata san keeysatti kaasan geeboowwan farshoorraa tahe laa lahum fiihaa jannata keeysa dubbii fokkottuu dubbii gartee dhageeytii gurraan tolle dubbatuun keeysa hin jiru walaa taasiimun dhugaatii farshoo dhuganii irraa illee dilaawuun hin jiru jewanni nama dileesaan jedhu. أعتقد بهذا القدر نكتفي نيقا إن شاء الله تعالى. نيقا سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أجدت دابنه يوغرتي.